Ta'uu danda'u na bira guddaadha garuu. Na bira guddaadha garuu xinnoo waan hin dhaqin jechaafu. Okay, ani xiyyaara. Nagayaa fayyaa naan jedhan amma isa irraanfadheetiin jira yaadadhu isii galtee. Akkami nagayaa fayyaa eessan na beeka jedhetumaan fayyaa nagayaa alhamdulillah. Nin beeytuu bara ana halqara sitti wallahi nama hedduun beekuun jeen mana. Xiqqaa chaanaala teetiifillee dubbatte naan hin jeena garuu maal jaansa harmallaa du'an geessanii jaan teessii keessa boochi akkasitti tiyyallee keessa hoo'eef osoo hin ta'in wallahi. Daawwattoota Zaaraa Entertainmentii kabajamoo, distuun haasawuma addunyaa kanarra jiru waan lafatti hambistee hin qabdu. Waa baay'ee viidiyoo kana dheeraa hunda takkatti namni keessummaa dhufe waan kana hunda ni haasawa. Maalumaafuu linkii ishee Seenaa Orootuu jedha. YouTubeii ishee linkii fuudhee as jalatti isin hidha, viidiyoo keenya kana jalatti achumaan familyii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuudhee jarra jirtu daawwattoota Zaaraa Entertainmentii, nageenya kiyya laggeen gaarreen kutee bahee qilleensa keessa naannoo bakka jirtanitti isin bira haa ga'u. Daawwattoota Zaaraa Entertainmentii, namoonni YouTube channelii kiyyaaf haarawaa taatan maal gootan? Diimaa san tuqxanii familyii kiyya taatan. Kan dura familyii taatan immoo viidiyoo like gootan. Achi booda maal gootan? Yaada keessan barreessitan. Zaara kan keessa YouTubeiin kan keessa YouTubeii kana jabeessitanii jennaan isinis jabaattan. Wanti YouTubeiin kun hojjetu isiniif isin fayyada. Ana qofaaf osoo hin taane wanti anaaf gaarii isiniifis gaarii. Aniif YouTubeiinis kan keessanii jechuu barbaada. Keessumaa takka nu wajjin jira. Maqaan ishee eenyudha? Wal bartaniini. Eenyu jedhamti maqaan ishee? Eenyudha? Isinitti haa himattumaan isinitti himu. Dastuu jedhamti. YouTubeii ishee Seenaa Orootuub jedhama. YouTubeii qabdi. Seenaa Orootuub jedhama. Maal gootanii fi familyii YouTubeii ishee taatan waan isheen hojjettu intala bareedduu kana ni daawwattanii hin jabeessitan. Wal jabeessuun dirqama Oromummaati. Waan tokko wayiitu jijjiira. Yaada san immoo namoota qophii wal fakkaataa waan hojjetamu jedhamu wayiirraa waan tokko namni tokko waa dubbatu jira. Dhimma san immoo dhufee sirreessa. Hangasiif immoo Dastuudhaan wal isin barsiisa. Dastuun salaama isin gaafattee waan gaafatamtuuf viidiyoo ishee baay'ee dheeraa anumaa isin gochuu hin danda'u. Isheetu akkasitti dheeresse, viidiyoo haga daqiiqa 25 ol isinitti ta'uu deema. Hin gaafattan maa nutti dheeressite jettanii. Waa baay'ee haasoftee jirti. Waa baay'ee waan addunyaa kanarra jiru hunda fixxee jirti. Daawwattoota Zaaraa Entertainmentii, YouTubeii ishee linkii as jala isinii kaaya, asumaan tuqxanii familyii YouTubeii ishee taatanii Dastuudhaan wayii si dabarsaa. Mee waan jettu haa ishee irraa dhageeffattan inshaallah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota Zaaraa Entertainment, akkam jirtan? Hashamaa harka fuune ilmaan Oromoo hundi keessanuu fayyaa nagee qabdanii? Alhamdulillah rabbil alamin rabbiin asiin nu ga'een isiniin jaa. Akkasii arraan tanaa channela Zaaraa Entertainment jechuu achirrattiin argama. Arraan tana mana isiitiin dhufee saniifuu simachuu qabdanii jechuudha. Obboleeyyan kiyya hundinuu jechuudha. Inshaallah akkasitti ara Zahraan channela isiirra na dhiyeessite. Channelli isii channela Oromoo hundaatti, channela keenya jechuudha. Saniifin asirra dhiyaadheen isiin jaa. Akkasii wanni inni asirra dhiyaadheefis waan hodduudha. Inshaallah walumaan kaa itti dhiyaannan isinin jaa, na wajjin turtii gaariin isinin jaa. Channela Zaharaa warri haaree taataniif subscribe godhaa, like, share godhaa yoo isinitti tole. Akkasii channela kun channela keessanii maatii isii tahaatii akkasii haa guddisnu, wal haa guddisnu, wal cinaa haa dhaabbannu, wal haa jajjabeessinuun isinin jaa. Akkasii arraan tana waan adda addaa naaf dhiyeessite Zaharaan. Zaharaa wanni isin dhiyeessitu waan bareedaadha, waan hodduudha. Wanni babbareedaan san maali? Uummata asirra dhiyeessite mudannoo isaanii faa gaggaafachuu, waan adda addaa jechuudha. Keessa keessaas yaanii waan mustaqbala godhuu fadhaniif kana. Akkasiiti saniifuu nu wajjin turtii gaariin isiniin jaa. Asumaanillee yoo waliin beeynellee tana durallee chaanaala isiirra dhufeetiin ture. Ammas lammata inshaallah asumaan wal barannaan isin jaa. Arra likkitti bal'inaan keessana barattanii jechuu, guyyaa san dilasillee miti, guyyaa cidha Naasir jechuudha. Asirra dhiyaadheetiin ture jechuudha. Akkasiiti saniifuu nu wajjin turtii gaariin isiniin jaa. Okay, gaafii takka takka na gaafatte. Gaafii takka takkitti san maali? Yani uuma isin silattuu na gaafachuu teessanuma na gaafatte isiinis. Akkasi san booda waan itti aanus walumaan turtii gaarii isiniin jaa. Akkasii wanni isin naan jette, yani YouTube kee maali maqaan fi ammaasis ati fuulduraaf maalirra hojjechuu deemtaa kana. YouTube kiyya maqaan isaa Seenaa Oro Tube jaama. Akkasii liinkii isii mumkin as jalafaa isinii kaayuu malla, inshaallah achirraa deexanii na hordoftanii jechuudha. Maal fuulduraaf chaanaala keetii irratti hojjechuu deemtan jette, fuulduraaf waan babbareedaa jechuu, waanuma isin xalabattan inshaallah. Anniyaa keessa waan gurguddaa jira, waan hedduu jira, garuu isin akkana cinaa dhaabbattan, akkana jajjabeessitan, waan isin gammachiisu, gorsa isiniif ta'u, isin faayidu agartee miti. Le'innoo waan faayidaa isin hin qabne nuti hojjenneetillee waan irraa faayidaa argannu hin jiru. Nuti isinis akka faayidaa argattan barbaanna, akka barnoota irraa fudhattan, akka itti gammaddan, itti bashannantan barbaanna. Saniifuu wajjumaan haa laallaa jechuudha. Waniin an hojjechuu fedhu niyaatii keessa waan guddoodha jechuudha, inshaallah fuulduraaf jechuudha. Waan hedduu gizeen isiniin jee, fakkeenyaaf takka takka isiniif irraa tuqa. Seenaa faa dhiyeessuu, seenaa fakkeenyaaf namni gorsa irraa fudhatu, barnoota irraa fudhatu, waan dabre keessaa bar namni haa wanni dabre wanni ta'uuf akka namni agartee jiru gorsa irraa fudhatuuf waan akkas akkasiisan isinii dhiyeessuu fi ammaasis agartee miti, diraamaa adda addaa, waan babbareedaa inshaallah fuulduraaf wajjuma agaruu teenya jechuu. Lammaffaa maal naan jette? Mudannoo kennuuf himi inshaallah. Mudannoo ta ajaa'ibaa tanaan isinii qabatanii dhokeessuu hin dandeenye. Yaani mudannoo hedduun qaba, garuu ta illaa ammaan tana sammuu xiyya keessaa hin baane, irraanfachuu illee hin dandeenye sanii qaba. Inshaallah san gama boodaattiin isinii himaa jechuu. Sadaffaa, ergaa ijoollee teenyaaf, ergaa ijoollee Oromootiif qabdu dhaamsaa naan jettee. Inshaallah ergaan ijoollee teenyaaf qabu, fakkeenyaaf wal cinaa haa dhaabbannu, wal haa jajjabeessinu. Fakkeenyaaf wal tuffachuu hin qabnu. Egaa kana wal tuffachuun agartee nama ififuu tuffatamaatu nama tuffata. Tuffinallee dilas hin qabnu nuti. Garuu wal cinaa dhaabbachuu, wal jajjabeessuu haa qabaannu. Keessaafuu warri chaanaala gurguddaa afaanumaan hin jeenaa, wal haa jajjabeessinu. Isinis itti yaadaati ni jee nama jajjabeessaa. Musha afaan hin teessanii wal haa jajjabeessinu hin jeenaa. Isin nama jajjabeessaati, namni isinirraa haa baratu, garsiisaa. Mush warra chaanaala gurguddaa fuutanii wal guddisuu ta'uu jechuun, yaani haa wal guddisaa, san rakkina hin qabu, garuu xiqqaa chaanaala teetiifillee dubbatte naan hin jeenaa, garuu maal jaansa, harmallaa du'an geessanii jaan teessii keessa boochi akkasiiti tiyyallee keessa boo'eef osoo hin ta'in, wallaahi isin hin jaa, ani ijoollee odduu yaani haa bikka isaanii bu'eetiin dubbachuu jira jechuudha. Maaliif yoo jettan, ijoollee jilaa jira, ijoollee agartii sammuu qabdu, dandeettii qabdu, waa meeqa qabdu, garuu namni isaan hordofu hin jirre. Namni hordofamu nama waan sassafaaxa, waan faayidaa hin qabne kana. Wallaahi namni kun maaliif waan faayidaa hin qabne kana hojjete innee gizee ilaallu, namni kan beekne gizee ilaalu basiitti fakkaata, garuu waan faayidaa hin qabne kana waan isaan hojjechiisee jira. Maaltu isaan hojjechiise? Innoo namaatu hin hordofne waan faayidaa qabu kana. Saniifuu waan faayidaa hin qabneen agarteem namni dura mul'achuu jira jechuudha. Akkaan harkatti karaa kiyyaa, wallaahi isiniin jaa. Saniifuu ijoollee hedduu jira ta dandeettii qabdu, editing taatu, viidiyoo yaani gorsa taatu, waan hedduu barnoota nama barsiisuu dandeessu hedduu jira, garuu namni hordofu hin jiru. Akkasiisan fa'aa fuutanii mul'isuun isiniin jaa. Warri chaanaala gurguddaa qabdan cinaa dhaabbadhaa, wal haa guddisnu, wal cinaa haa dhaabbannu. Osoo afaan bichaan hin ta'in haatii hojiin hojjedhaati wal garsiisaan isiniin jaa. Namnillee fakkeenya isinirraa fudhateeti wal guddisuu yaadaa jechuu. Yaani dubbachuullee fedhu garuu. Alagaa laaluu qabnaa jechuudha. Akka isaan itti deemu jiran isinii galee inshaallah gorsinii isinii qabu, yaani akka nama cinaa dhaabbattan kana gorsi kaan itti fufa, akhiratti mudannooti waan hundaan isinii inshaallah. Ammaa soo maal jettee? Sadaffaa jeetiin jiraam, afuraffaa, lafa tanarraa maal jaalattee, maal jibbitaa? Okay, wallaa waan hin jibbu nagarre addunyaa tanarraa haati itti yaanne gana, yaani xabii ummatti hin fudhadhee deemu, waan hin jaaladheef waan hin jibbu bakka kanatti hin yaanne. Okay, biyya ani jaalala keessatti dhiiraa kijiba moo dubartii dhiira kijibaa? Yani haa dhimma jaalalaa keessatti dhiiraa irra kijiba, garuu waan dubartiin irra guddinsi hundallee hin jiru, garuu dubartiin irra guddinsi kijiba feeti sii galtee, yaani kijiba irraa dhagoo feeti, kalaama kijibaa kana yaani haa waan hin beekne ani tana keessa seenuu jaagisigsis. Okay, deebisaan tiyya dhiiraarra kijibaan jaa. Isinis koomentii jala katabaa, eenyurra kijibaa? Okay, osoo aangoo guyya takkaaf, aangoo Itoophiyaa guyya takkaaf si kennan maal gootaa? Yani fakkeenyaaf qaamoo guyya takkaaf kursii irra si kaa'anii hiije bulchi isin jaani maal gootaa? Wallaahi waan hedduun godha, garuu guyyi takkanatti qaata, garuu guyya tokkichaa san keessatti waa hedduun jijjiiruu dandeenya. Maali yoo jettan, fakkeenyaaf ummata agartee miti nama zallamu hunda, kan nama zallamu hunda jechuudha. Bargaa namnicha keessa jiru irra guddinsi illee dubbachuullee hin feenu, garuu nama zallamu hunda agartee miti fuudheetiin hidha guura. Deebi'ee dhiiga agartee miti ilmaan Oromoo hunda kalafa dhume agartee gumaa isaaniitiin baasa guyyuma tokkichaa san keessa jechuudha. Yoo agartee gumaa san baasuu didanillee akki isaan agartee miti nama itti ajjeesan sanittiin, akka isaan nama itti ajjeesan sanittiin isaan ajjeesan. Innoo shariyaaleen akkasuma itti, maaliif nama ajjeesa ajjeesaa itti shariyaan teenya. Yaani haa guyyaa takkaaf kursii waan kan jechuudha, innoo waan muslima ta'e jecha heera muslimaatti murteessaa jechuudha. Nama ajjeesee ajjeesee jira, yoo gumaa kafaluu didan isaan ajjeessu jechuudha. Guyyaa tokkichaa saniif dhiiga ilmaan Oromoo halfadhume niin baasaa jechuudha. Silaa kana mijaa inshaallah, garuu mumkin kun ihtimaaluma. Okay, mudannoo tiyyattiin dabara ammaan tana, mudannoon irraanfachuu hin dandeenye jechuudha. Mudannoon san maal yoo ta'u, mudannoo hedduun qaba inshaallah, garuu takkittii tanaan irraanfachuu dadhabee. Akkami yoo ta'an, takkittiin tun gaafaan taarii baruuf jiru jechuudha, karaa Yaman alqaras isaanii ni jira biyya takka. Gaafsan gaafaan dura baaraas dabare jechuudha. Alqaras sanitti mana tokko tatteenye, mana san sharaalee jira, ijoollee Oromoo jechuudha. Achi Ameerikaa deemuu deemtu waraqaa UN eeggachuu jirti jechuudha. Achi gizeen karaa deemu san agartee makaa akka itti kaanii beektan namni nama jajjaalatu hedduudha. Akkasii mucaan tokko achi na jaalate, siin fuudhaa naan jee. Guyyuma san na himate, garuu kaani waan isan beekne jechaan illee qalbeessine. Guyyuma san na himate, sin jaaladha naan jee, ani si fuudhuun fadhaa. Dhiifama, nama karaa nurraa mure. Si fuudhuun fadhaa kana jeen na hime. Gizeen an karaa dhufu jiru sanuu waan hin qararee jiru lubbuu tiyya keessaa, fakkeenyaaf namni kaayyoo qabu akka agartee miti karaa kanarratti hin hoorumne, agartee maqaa niin dhagee hodduu namni karaa kana gizee deemu ni hoorumaa, kilmaa lamaan namarraa gabbuusanii kana naan jechaa na fide dallaalchichi gizee karaa nuun dhufu jechuun. Saniifin anis hin qalbeessine, hogguu san niin dide. Yaani kaa inni gizee narraa gabbuusu san kaa Ameerikaa waraqaan amma naa dhumu deemti, yoon irra si guutee amma baanaam naam naan jee. Si galtee akkasittiin anniin didee yeroo saniif jechuu, khalaas san booda didee an biraa kutee. Amma dubbiin tun turte egaa amata meeqa taanee Yaman keessa ture, hoorumee san booda turte. Guyyaa takka UN, ammas UN numa san jechuu, amma meeqa booda egaa inni UN magaalaa nuti jiru san dhufe jechuun, achi beellama qaba. Anisa nu yaadadhu jechuu, yaadanne jechuu. Kilmaa inni naan jee fi waan inni naasee hunda ni yaadadha, garuu fuula isaatiif maqaa isaa hin yaadadhu jechuudha. Ammallee maqaa isaa hin beeku ammallee. Amma guyyaa san lammata wal agarre jechuudha. Garuu ani isatti hin beeku. Wal agarre ammaan tana akkamii gizee nan dura ol seene, akkamii dastuu, nagiyaa, fayyaa naan jee, fayyaa alhamdulillah, eessan na beeka jee ajaa'iba. Gisumaan dura ol seene jechuudha. Gisumaan dura ol seene, akkamii dastuu, nagiyaa, fayyaa naan jee, amma isa irraanfadheetiin jira, yaadadhu isii galtee. Akkami, nagayaa, fayyaa, eessan na beeka jeetumaan, fayyaa, nagayaa alhamdulillah, nin beeytuu bara ana halqarasitti wallahi nama hedduun beekuun jeen, manaan itti bu'ee fi agartee mikiyyaa tokko kaachitti agartee mikaa siin fuudha jee, gurbaa namaa osuma inni jiruutti xuluq godhu deemaa beeka, itti dhaggeeffadhaa haa isin. Akkasittiin jeen, kiyyaa tokko jiraan jeen, achitti waraqaa yoo inni eeggachuu jira, dhiirti akkanumatti nama bancarsuu feetiin jeen, achitti kaachi narraa gabbuusee kana fuudhu fadheen jeen, na fuudhuu fadheeti, achitti kana fuudhuu fadheeti, kaa waraqaan dhumu jirti minaamin jaanituma kijibanii, waraqaan isaaniituun dhumtuuti minaamin, kaa agartee miti kiyyaa san akkasittiin didee mucaan kaa calchee hiyyuma jaa, inni lakkaan isaan ammaan tana isa ta'uu isaan beeku. Achi gurbaa namaa xuluq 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 godheetiin kaa isa faa yaadadhaan jeen, garuu fuula isaan beene, dhiiroo deemuun dhabuu hin deemne hin beene, wallaahi hin jeen, qoman qabuun jeen, san booda naaman kaa achi xuluq xuluq godheetiin gurbaa san guyyaa san isa akkamiin beektee yoo naan jettan, innillee naaf hin himne, garuu alaamaa takka ta'e inni qabuu jira. Alaamaa saniiniin eegas booda beekee jechuu, anaa deemuu deemu. Way bishaan tahee guyyaa san achii ka'uu dadhabee zaamee guutuu. Illa ammatti ama meeqani ta'a, amata 6, amata 5 immoo akkana inni ta'a. Illa amma mudannoo tana inni irraanfadhu jechuudha. Waan haalaan si qaanfachiisaa mee ilaalkaa, fakkeenyaaf abbuma sana machi jirta, osoo si bira taa'u nama sana hamachi jirta, takhayyalu yaani mee atuu fi yaadi kaa, ati nama san hamachi jiru, abbuma san xulu godhu jiru, nama san hin beeyneeti. Laa ilaaha illallah, illa amman tanaan irraanfadhuun sin jaa, garuu viidiyoo tana yoo daawwachu jiraatte dhiifama naa godhii sin jaa, insha Allah. Akiid namni lubbuun jiru walumaa harka wal harkuun oollu, insha Allah. Guyyaa san eega inni yani haa kute booda kan hin beekee, silaa dhiifama niin gaafadha, dhiifama gaafachuu hin dandeenye san booda, illaa amma waliin agarre, garuu ish faayidaa, xuluq godhe isuma birattuu wayyaa addeetii yahi, nama takka hamattee fakkeenyaaf isa duwwattuu agartee miti, kasii nama dheettee gisee itti himtu bara akkana akkanaan siin jeen jettuuni bar, yoo itti hooqaa kilmuma lama fa'aa irraa himtee kaa waan xarafaa malee guututti hin himtuuf bar, fakkeenyaaf yoo naa himi jeesi dirqe. Egaa garuu atumaa nama sana hamachu jiru namuma sani, Allah Allah, takkasiisan mudannoon tiyya. Okay, akhiratti gorsaan isiniif qabaan isiniin jaa, gorsin inni isiniif qabu gorsa shamarranii jechuudha. Shamarran teenya agartee miti, dargaggeessa hundaa'u, shamarran dhalaa fi dhiira bichaa miti, dargaggeessa hunda jechuudha. Dargaggeessa waan taatan hunda wallaahi isiniin jee, waqtii teessan ka hojjechuu jiru alhamdulillah, waqtiin tee waan bareedarra dhumu jirti isin jaa, garuu dargaggeessa bilaash taa'u jiru, bilaash galgala janajjanaadhaan agartee miza'aa gubu, guyyaa hirriibaa waqtii fixu, keessaafuu warri biyya lubbuu qabdu jirtan, biyya itti hojjechuu dandeessan jirtan, nga akkasuma dubartiinis hodduu jira agartee mita hin dalaganne, waqtii isii galgala eje janajjanaa fi takkii mirqaana, mirqaana jechuun kaa firaataa bultee, qaaxiraa jechuu, qaaxiroo siyaa godhu, qaaxiraa jechuu, qaaxiraa bultee jechuu, ni guyyaa rafaa ooltee waqtiin tee akkasi gubachuu jirtu, wallaahi siin je'ee ni sheenooytaa booda, yaanii booda sheenooyteeti, sheenaan teessa faayidaa siif hin qabdu booda. Egaa saniifuu ni waqtiin amma keessa jirtu tun waqtii si fayyaddu, waqtii humna qabdu, fayyaa qabdu, ayiliin teetillee daleeytu, yoo hojjetteellee galma ga'uu dandeessu. Egaa sani waqtiin tee, waqtii tee bilaashitti lafatti hin gubin, wallaahi siin jee. Agartee miti, waqtiin tun akka nama fakkeenyaaf ati addunyaa irratti homaan dalagatiin ganda akhiraa dhaqee akhiraa irraa homaa hin qabne jechuudha. Fakkeenyi sanuma. Har'a atii fakkeenyaaf Su'uudii keessa jiru, biyya gurguddoo keessa jiru, waqtii ta'e bilaashin lafa fixxee takkii guyyaa si darban. Mana hidhaa keessa gizee si fidaniif yaadattu takkii makiinaa shurxaa sanirratti agartee miti if yaadattu jechuu ni jee. Wallaahi wanni takka sin faayiduun siin jaa. Waan takka sin faayidu. Makiinaa shurxaa sanirratti wanni si faayidaan jirtu. Ganaa quba if nyaatta. Takhayyali mee fakkeenyaaf atii tahariiba dhufe. Gaara san yaadadhu. Wallaahi warra Suudii jiruuf inuma jira dubbii tana. Gaara san yaadadhu akka itti dhufte. Dheebuu ati keessa dhufte san, beela ati keessa akkasitti dabartee dhufte san. Suudii dhufnaan hin irraanfatin. Egaa keessaafuu irra guddiinsa shamarran Suudii jiru. Egaa kaniin dhaamuuf obboleeyyan kiyya kaniin beekus ni jiran, kaniin hin beeknes ni jiran hodduun jechuu ni jee. Ka waan takka hin godhatin. Egaa ka agartee dalagachu jirus osoo dalagachu jiruu ni jee. Niiraa walitti qabachuu dadhabdan jechuu. Walitti qabadhaa. Jabaadhaa. Egaa hojjedhaan isiniin ja'a, waqtiin teessan tun hin deebitu ni jee. Hojiis hojjedhaa. Barnoota diinaatis baradhaa. Haraamii fi halaal adda baradhaa. Egaa ifi ammaasiis ibaadaa teessan jabeessaa. Namni karaa Rabbii dhiisee ni jee. Waan guddoon godhe jiru. Faayidaas hin qabu. Maaliif wanni guddoon ati gootu sun addunyaa tanarratti addunyuma tana si jalaa hafti. Ibaadaa Rabbii dhiistee, waqtii salaataa dhiistee, amma fakkeenyaaf waan biraa yoo hojjette, wanni hojjettu san asis si jalaa hafti, garuu salaanni san si jalaa nafu. Saniifuu za'aa salaata teetii waqtiin salaatii. Za'aa hojii keetiitillee hojjedhu, waqtiin sitti hin fayyadamin, ati waqtii irraa fayyadami. Umrii amma keessa jirtu tana itti fayyadami, faayidaa takka irra gahi. Atiin tun ani waan takka godhuu hin danda'u jettee lubbuu teetitti hin himin. Ije lubbuun tun tanuma yoo taa'e jetteenis rafaa ooltu, guyyaa Rabbii ta yoo hojjedhu jetteenis gaara baatu lubbuun. Saniifuu lubbuu dhugaa itti himii, yoo dhugaa itti himtee jabaattee galma ni geessa. Jabaadhuun siin jaa, dargaggeessi hundinuu waan guddaa godhuu dandeessan, hawaasni hundinuu isin eeggachuu jira. Jabaadhaan isiniin jaa. Viidiyoolee isinii dheeressuun fadhu silaa, garuu waan hodduun isinii qaba, gorsa babbareedaan isinii qaba. Akka agartee miti, namni yoo kaayyoo kaayyate galma itti gahu waan hin jarrabirraa fi waan hin arkerraa waan hin beekurraa isiniif qooduun fadha. Saniifuu insha Allah asumaan chaanaala kiyya dhaqaan hordofaa, asirratti illee na agartan, chaanaala kiyya irratti illee na agartan insha Allah. Isinitti illee dheeressuun fadhu. Fi maaliin jechuu deemasa takka takka na jalaa badee jira. Akkasiiti insha Allah waan hin irraanfadhees na yaadachiisa, achi jalatti isinii hima. Haalaanii isin cinaa dhaabbachuu fadhe, isin gorsuu fadhe, isinis cinaa dhaabbadha, gorsa walirraa fudhannu. Ammaan yaadadhe, yoo isin agartee kaatanii waa gootan, amma fakkeenyaaf namni nama gorsu jiru nama gurguddaadha. Namni gurguddaan kun lakkuma deemuun guddachaa deema. Garuu nuti warri lafarraa ol ka'u jiru jechuudha. Nuti waan guddaa godhuu qabna. Ilmaan xixiqqaan ganaa ol ka'an kun nu eeggatanii jechuudha. Saniifuu nuti jabaannee dura deemuu qabna. Nuti karaa banuufii qabna. Qoree kararra tetteessu kana ijoollee teenyaaf karaa banuu qabna jechuudha. Akka ijoolleen teenya hin dararamne alaa xuluma deemtu jechuudha karaa sanarra. Saniifuu jabaadhaan isiniin jaa, waan guddaa hojjechuu dandeessan, hin lallaaffatinaa. Waan godhuu niyattanii agartee miti, yaadaan itti yaadu jirtan, gizee ciistan, gizee kaatan, ahlaama raftanii agartanii fi takkii kaa abjuu jechuu, dhiifama warri afaan wanni kanallee abjuu jechuudha. Abjuu agartee miti itti yaaddan waan hunda kaa isinii galte akkam ciistanii kaatanii wanni itti yaaddan hundinuu agartee miti godhuu ni dandeessan. Ilma namaati ka xiyyaaraa ofu jiru, ilma namaati agartee miti, kanuma akka keetii baatii 9 dhalate ka biraan jiru kanuma akka keetiiti, atuu haatee godhuu ni dandeessaa jechuudha. Ni jedhu xiyyaaraan ofamuun waan kallaalii ta'uu dhabu na bira guddaadha, garuu xinnoo waan hin dhaqin jechaafu. Okay, ani xiyyaaraa tolchifaa jechuu kiyya kalaas xiyyaaraa tolchifaadha. Okay, maali isinitti illee dheeressu, wallahi viidiyoon toora daqiiqaa 20f deemti, saniifuu dubbii guddachuun fadhu. Inshaallah akka harumatti na jalaan baafanne intatti dubbuma guddatti jettanii, saniif akkasiiti. Inshaallah anis dhiifama, garuu maqaa kiyyaas isiniif hin himne, chaanaaluma kiyyaa maqaa isinii hime. Ani maqaan kiyya Dastuu Muhammad naan jaan, akiid asirratti Zaharaan isiniif barreessiti. Akkasiin isiniin jaa, barnoota gaarii, wallaahi nu wajjin turtii gaarii isiniin jaa. Chaanaala Zaharaa subscribe godhaa isin ijaa. Zaharaan nama gaariidha, nama agartee miti ilmaan Oromoo hunda jajjabeessuu feetu, cinaa dhaabbachuu feetullee ni gootilleedha, godhuttillee jirtilleedha, fuulduraafillee kanaa olii godhu teessi inshaallah. Jajjabeessaan isin ijaa, viidiyoo share godhaa, ilmaan Oromoo hunda jajjabeessaa, cinaa dhaabbadhaan isin ijaa. Akkasiiti waan na dhageeffattaniif wallaahi galatoomaa isin ijaa, jazaakumullahu khairan, turtii gaarii. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Nageenyaaf turaa. Daawwattoota Zaaraa Entertainmentii kabajamoo, Distuun haasawuma addunyaa kanarra jiru waan lafatti hambistee hin qabdu. Waa baay'ee viidiyoo kana dheeraa hunda takkatti namni keessummaa dhufee waan kana hunda ni haasawa. Maalumaafuu linkii ishee Seenaa Orotuu jedha. YouTubeii ishee linkii fuudhee as jalatti isin hidha, viidiyoo keenya kana jalatti achumaan familyii ishee ta'aa fi namni keessummaa dhufee haasawa ardii muluu waan Ameerikaa fi Itoophiyaa fi biyya an jiru kana guutuu walitti sabasabdee akkanatti nu jala haasoftee fixaa. Indee dhaabadhe bara kabajaa kan kee ol ka'ee akkana dhaabadhe dadhabee. Guys, viidiyoo keenya irratti yaada qabdan nu barreessaa. Ijoolleen sagantaa mudannoo irratti hirmaachuu barbaaddan mudannoo keessan nu ergaa. Mata duree hojii kiyya kanaa mata dureen isaa mudannoodha. Sagantaan kiyyaa fi kan namoota akka walitti isin jalaa hin buune, kiyya mata dureen isaa mudannoo. Mudannoo qabaattan nu ergaa. Viidiyoo taana bira jiru inshaallah isinii gadi lakkisa. Intali kanas asumaan jabeessaa. Gaafii warraa qabaattan gaafadha. Wantoota ishee haasofte kana irratti wanti mormitaniif, wanti okay jettaniif yoo jiraate qabaa, gaafiidhaan dhukkee irraa kaasaa, dhuftee viidiyoodhaan deebii isinii haa deebiftu. Tan itti aantu eenyuun isinii fide beektu? Nama isin filatta isinii fida, Meerkurii isinii fida. Hagasiif ijoollee mudannoo qabdan, mata dureen hojii kanaa mudannoo waan ta'eef mudannoo nuuf ergaa isiniin jedha. Dastuu haasawa addunyaa irra jiru lafaa fixxee waan haasawuu hin qabu. Yaada keessa nu barreessaa. Waan nu dhageeffattaniif galatoomaa, ulfaadhaa. Barri bara maalii isin haa ta'u? Bara bilisummaa. Barri bara maalii isin haa ta'u? Bara bakka firii taatanii jiraattan. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.